Sagantaan ashaara magariisa marsaaf rafaa mata duree ashaara koo dhaloota koof jedhuun eegalame hirmaannaa dhaabbilee mootummaa fi miti mootummaa akkasumas namoota dhuunfaatiin ammas gaggeeffamaa jira. Yaaduma kana bu'uureffachuun hojjettoonni fi gaggeessitoonni baankii Awaash fi waldaa aksiyoon inshuraansii Awaash bulchiinsa kutaa magaalaa Lammii Kuraa waliin ta'uun sagantaa ashaara magariisaa gaggeessaniiru. Hoji gaggeessaa olaanaan baankii Awaash obbo Yohaannis Margaa hoggansii fi hojjettoonni dhaabbatichaa biqiltuuwwan akaakuu garaagaraa 20,000 dhaabuu isaanii himanii ashaaraan magariisaa gaggeeffamu guutiinsa hidhaa haarumsa guddicha Itoophiyaa milkeessuuf gahee olaanaa akka qabu dubbataniiru. Wadazii safraa imattaana wada 20,000 chigiin lamatti kallaa. Gara naannawaa kanaa kan dhufne gara biqiltuuwwan 20,000 ta'an dhaabuu fi kan dhaabne kana immoo ni kunuunsina. Guddachuun isaanii immoo bu'aa guddaa qaba. Qabeenya qilleensaa to'achuun akkuma jirutti ta'ee dinagdee biyyattii gara fuula duraatti tarkaanfachiisuu keessatti gahee olaanaa qaba. Roobni yeroo isaa eeggatee akka roobu ni taasisa. Kun immoo bishaan akka argannuuf nu gargaara. Bu'uuraaleen misoomaa barbaadaman akka hojjetamaniif ni gargaara. Kanaaf immoo hidhaa haaromsa guddicha Itoophiyaa akka fakkeenyaatti kaasuu dandeenya. Biqiltuuwwan dhaabuun keenya guutiinsa hidhichaa milkeessuu keessatti gahee guddaa qaba. Walumaa galatti ashaaraan magariisaa kun dinagdee biyyaa guddisuu keessatti faayidaa olaanaa qaba. Nutis qaama kana ta'uuf hojjechaa jirra. Biqiltuuwwan dhaabaman kunuunsuun dhaloota dhufuuf dabarsuun dirqama lammii hundaa ta'uu akka qabus obbo Yohaannis dhaamaniiru. Chigiyoonni baliillubbatti gallaaxaa nama mi'oonaa baraha nama mi'oonaa. Bakka biqiltuuwwan hin jirre gammoojjii ta'a. Iddoo gammoojjii ta'etti immoo bishaanis ta'e roobni hin argamu. Kanaafuu biqiltuuwwan dhaabuun kunuunsuun dhaloota dhufuuf dabarsuun dirqama lammii hundaati. Nuti sarara kanuma bu'uura godhachuun sagantaa kana geggeessaa jirra. Nuti qaama hawaasaati yoo hawaasni jiraate jiraannaa kan jedhan hojjettoonni dhaabbatichaa jijjiirama qilleensaa akka addunyaatti muudatee sodaachisaa jiru yeroo ilaallu sagantaan ashaara magariisaa marsaa 4ffaaf gaggeeffame bu'aa guddaa buuseeraa jedhan. Jijjiirama dhufe kana itti fufsiisuuf hunduu dammaqinnaan hirmaachuu akka qabus ergaa dabarsaniiru. Iddoo addunyaa namannaa ilaallu iddoo baay'ee gara gammoojjummaatti yeroo jijjiiramaa dhufe yeroo daballiin ho'ina yeroo guddachaa dhufe rakkoo kee addunyaan yeroo galaa dhufe maqaa ta'eef. Kun immoo maalirratti biqiltuun akka dhaabbatee akka guddatu naannoon akka qilleensa mijataa akka nama jireenyaaf akka ta'u maqaa ta'eef waan isa guddaadha faayidaan isa guddaadha jennee dubbachuu dandeenya. Jijjiiramni dhufe hin jira akka. Baankiitti yookiin akka baankii inshuraansii akka dhaabnuttis iddoo dhaabnu hundumaatti faana deemneetu wajjiniin buunee waggaa waggaadhaan kunuunsina waan ta'eef qabataa jira iddoo dhaabnetti hin hordofna waan ta'eef. Garuu kana caalaatu barbaachisa immoo haala naannoo kana ragaa jiru haala keessumatti iyyuu manca'inansa naannoo muraatii mukaa fi haala magaalota babal'achaa deemuun kan badu yommuu ilaallu yoo kana caalaa hojjetame malee wanti kun riivarsi ta'uu hin danda'u. Ejaa kanaaf jijjiiramni jira. Garuu kan barbaachisu kana caalaa jechuudha. Sagantaan ashaaraa magariisaa kun qabeenya qilleensaa to'achuu irra darbee balaa lolaa yeroo gannaa muudatu ittisuu keessatti gahee olaanaa akka qabus hojjettoonni kunneen dubbataniiru. Lolaan kan uumamuu danda'u yoo lafti biqiltuun hin jiru ta'e lafti biyyoo qabee hambisuu hin jiru ta'e lolaan jabaachaa guddachaa deema. Lolaan immoo akkas ta'u tokkoffaa akka lafti kun biqiltuuf akka hin taane lammata akka biqiltuuf hin ta'e waaninsa balaansaa guddaadha. Biqiltuun dhaabuun kun lolaan akka biyyoon akka lolaan hin fudhamne lolaan akka biyyoon akka qabamu maqaa godhuufi. Akka lolaan lafaa fudhatee akka hin deemne faayidaa guddaa qabatee yaada. Biqiltuu dhaabuun akka biyyoon hin dhiqamne akka lagatti yookiin akka lolaadhaan haramee hin deemne hin gargaara. Inni kun immoo akka lolaan dhaqee magaalaa hin rakkisne akka tiinfi dhaqee bo'oo lolaan keessa deemu akka hin cuqqillee hin gargaara. Ijaa kanaatiif nageenya namaatiif illee gaariidha jechaadha. Biqiltuuwwan dhaabbaman bu'aa qabatamaa hawaasaaf akka argamsiisan dhaabbatichi kunuunsa barbaachisu kan taasisu ta'us ibsameera.